Duulli irratti banameet hojiinni biyya alaati deemee agreementii mallatteessee waan energy, dhugaatii energy jedhamu sana galchuudhaaf hojjete, processii inni jalqabe sun jalaa danqame. Birrii miiliyoona meeqaan lakkaa'amu jechuudha. Annan beeka. Magaazina inni asii kireeffate jalaa cufsiifame. Hin dubbanne inni waan kana. Qarshii inni licensii sana baafachuudhaaf Dubaay dirasii deeme hundi keessan ni beektu jechuudha. Hanga Dubaay deemee licensii sana baafatee biyya keessatti gibiraaf qaraxa barbaachisu kaffalee baafate sun magaazina kireeffatee meeshaa galchuu gaafa jedhu jalaa cufsiisu. Balaan konkolaataa sun irra ga'e hin dubbanne. Qarshii gamaas gamanaas maalis hiriyoota isaarraas namas jaallatanurraas fudhatee, namni kaleessa konkolaataadhaan deemuu isaa beeku sun har'a gaafa inni lafa deemu arguu waan hin barbaanneef konkolaataa biraa fudhatee itti liqeeffatees ganaa liqii kaffaluufis jiraachuu mala. I don't know. Konkolaataadhaan deemaa jira. Osoo inni akkasiin jiraatu hattuudha maalidha jedhamee sirree irratti hojjetamee, sanuu nama maqaa sheeka biyya abalu jedhamee moggaafateen poolisaan qabamee deeme Baalee. Gaafa inni qabamu sana itti bilbileetiin maalidha wanti ta'e, namni wayii natti himnaan maalidha wanti ta'e jennaani, waan akkasii akkasiitii bakka kanaan jira jedhe. Tole, waan irra geesse na beeksisii hin jedheen. Hin deeme. Baalee gaafa deemu gaafachuudhaaf deemuudhaaf jenneetu, Baalee deemuudhaaf tikeeta murachuu fedheen gaafadhe. Murtii gootoo gaafachuudhaaf dhufaa jirra. Hiriyaa koo kan biraa jira. Gaafachuudhaaf dhufaa jirra. Haa akkamii? Utuu an achi hin deemin Aleeksi Taayyees murtii guutoodhaa wajjin waan hatan wajjin nyaataa turan waan ta'aniif Haya boo. inni kunis seeratti dhiyaachuu qabaa jedhee miidiyaadhaan labsame. Sana waan an argeefan bilbilee gaafadhe. Murtii guutoo gaafachuudhaaf Roobee dhufaa jirra, akkamii jennaan, hin dhufin, atis qoratamaa jirtaa naan jedhan. Akkasii, okay, hiriyaa kootiin deemiiti waan jiru adda baasi naa bilbili. Yoo hidhamuus ta'e hidhaan nuuf haaraa mitii jedheetan erge. Gaafan deemu gurbaa hiriyaa koo achi deeme sana maal jedhan, Aleeks Taayyee jechuun si'i jedhanii gaafatan waajjira poolisiitti. Haya. Sana booda okay, erga akkas ta'e at least an ala taa'ee namni kun nama hin qabu, nama isatti duulu malee nama isaaf sagalee taa'aa jiru hin jiru. At least ala taa'ee dhugaa isaa dubbachuun qabaa jedheetan isa bira dhaquu dhiise. Isa bira dhaquu dhiisnaan, an dhaqee qabamuu dhiisnaan, kiyyoo jaraa keessa galuu dhiisnaan, sheekni Roobee maal jedhee maxxanse? Aleeksi Taayyee namni jedhamu kun maqaa koo balleesseera, gadi bahee dhiifama nan gaafatu taanaan, Finfinnee dhufeeti beeki, Boolee taa'ee dhufee dhiifama nan gaafatu taanaan seeraan akka naa gaafatamu kabajaan hin gaafadhaa jedhee maxxanse Facebook irratti. Screenshotii isaa isinii fiduu nan danda'a. Okay. Akkasii erga akkas ta'e murti guutuu kan qabee jiru seera. Yakka inni hojjeteen kan gaafachuu danda'u seera malee sheekni Roobee gadi ba'ee bakka mana murtiitiif abbaa langaa bu'ee maqa balleessiidhaa fi ibsa irratti kennuu hin danda'u. Warra qaama seeraa bakka bu'ee jecha hin taane isaaf jedhu kun seeraan gaafatamuu qabaa jedhee dubbii gaafan itti garagalchu na dhiisan. Si galee? Gaafa hidhaadhaa ba'u, dubbii gabaabaa ijoo, qabxiin ijoo koo maali? Dubbii gabaabaa, murtiin akka fedhetti isaa ba'u. Gaafa sanas maalan jedhan, murtii ati qulqulluus ta'e yakkas qabaadhu rabbi si haa baasu hojii keetii jedheetan biraa deebi'e. Ni dhufee gaafa ba'u Adaamaadha, an mana isaa bulee hin beekaan. At least guyyaa 3 guyyaa 4 mana isaa bulee hin beeka. Akka inni itti ijaare hin beeka mana sana. Manni sun jalaa diigame. Natti bilbileeti aboon of jibbeen jira. Lafa kanarraa of balleessuun barbaadaa jira. Waanan biyya kana keessaa qabu tokkittiin mana kana turte. Mana kana harmee kootiif waadaa galeetan ijaare. Ibsaatu ibsaa Finfinneedhaa Jibuutii deemutu irra ba'e jedhanii na jalaa diigaa jiru, safara guutuu diigaa jiru. Mana kana ergan dhabee an abdii biraan qabu. An jireenyuma kanan fedhu natti dhaayee jira. Eessa jirtaa naan jennaan an Finfinneen jira. Akkanitti jiraadhu beekta. Boriitu na bira kottu. Dhuftee waan jiru ilaaluu qabdaa. Okay. Ani rakkoo akkasii keessan jira. Akkan maatii jiraachisu beekta. Maatii irraa yoon deeme haati koo agabuu bulti. Dhufuu waan ani hin dandeenyeef waan jiru na beeksisi, garuu ati tasgabbaadhi. Waan jarri jedhan godhi. Seeraaf bitame. Sanarra darbanii hawaasa waliin diigu taanaan manni sun sa'aatii sanatti waggaa 2, waggaa 3 dura, yoo xiqqaate waggaa 2 dura birrii miiliyoona 1f wayii oliin ijaarame. An tilmaama isaa beekuus baadhu. So yoo waan jarri godhi jedhan hawaasa waliin kan kee qofa taanaan rakkoo hin qabu. Ajandaa miidiyaa goona. Yoo hawaasa waliin ta'e garuu duran dhaabbatiin haa diiganii. Waan hawaasni ta'e waliin taata. Seera sitti murame guuttee kaateetu mirga kee gaafattaan jedheen dhaquu hin dandeenye. Jireenya dhuunfaa kootiitu na dhorke. Ani itti gaafatamaa maatiiti. Obbolaa laman barsiisa, haadha koon jiraachisa. Kanaafi deemuu hin dandeenye. Yaa akka hiriyaatti bira dhaabbachuu hin qaba, bira deemuu hin qaban ture. Yoon deemes furmaata biraan qabu fedheen dhiisee sana booda manni sun jalaa diigame. Takkaa namni akka Murti Guutuu ajandaa miidiyaa jala deemu hin jiru. Waa'ee dhuunfaa isaa garuu manatu na jalaa diigame, kanan miidhame jedhee uummata keessaa dhalate warra Harargeettis ta'ee warra miidiyaatti dubbatee hin beeku. I appreciate him. Bu'aa amma kana nama ajandaa barbaadu ta'ee rakkina isaa gadi ba'ee dubbachuu isaa eegaan ture, hin dubbanne garuu.